Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu wa ba'd. Al-i'tikaafu wa maa yubxiluhu. I'tikaafaa fi waan i'tikaafa balleessu kajuu. I'tikaafni masjida sadeen malee masjida jam'aa jum'aa ni jiraa masjida hundatti kajuu Qur'aana kalaama Rabbii keenyaa wa antum aakifuuna fil masaajid. Jam'iin kun sadii olii jam'u taksiiri akka waliin dhageenye san. Warri aayanni kun akkanumarra dalaga jee Bukhaariin sahiha isaa irratti kitaaba isaa Bukhaarii irratti dubbii tana fide. Kitaabul i'tikaafi fil masaajidi kullihaa kitaaba masjida hunda keessatti i'tikaafni jiraatu Bukhaariin akkana jee Bukhaarii isaa irra katabe. Aayata kanaa dillaa kana fidatan. Akkasuma abbaan Fathul Baarii ka buluuqaa kanin kaleessa isinii hime. Akkasuma warreen dalaalaan aayataa akkanarra qaceelchuurra jiran Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Shaafi'ii, Abii Haniifaa, Imaamu Maalik, khulafaa a'immaan afran ja'aman kun akkanarratti wakadhaalika saa'iru jumhuuril fuqahaa aayanni akkanarra qaceelcha jedhan. Hadiisni bakka sadi malee masjiida sadeen malee inuma hin jiru juu da'iifaa aayanni da'iifummaan qabuu alhamdulillah wanastaghfirullah bayaana agartee aayanni hadiisa da'iifa kanaan hin hoogganamu warri akkana jee warri dubbii kanarra jiru ka yaada kanarra jiru warraan isinii hime kana kitaabni as gubba gartan kunoo ka na duuba kana odoon tahin kaniin as gubbarra footoon asirra kaaye kun al-iijaaz fi ba'di makhtalafa fiihi al-albaaniyyu wabnu uthaymiin wabnu baaz kitaaba akkatti haasawni as keessa jira as keessa jira asirra deemsisee i'tikaafni ni jiraa adillaa kanaatiin hadiisa kanaan da'iifa warri da'iifa jee warri aayanni kun akka dalaga jee warraan isinii lakkaaye kana sheekha walloo baharul muhiit kanarratti wakadhaalika mugnii ibnu qudaamaa aaya akkatti jarri kun hundi kitaabni kun aayanni kun kanarra qaceelcha alhamdulillah hadiisni da'iifa isaan biratti akkana dubbiin. San booda i'tikaafni amata hunda ni taha. Sheekhul Albaaniin Ramadaana malees ni taha jee. Dubbiin tanumaa irra sirriidha jeniin. Nabiin i'takafa ashran min shawwaal ka duraa san ahaa qadaadha yoo jenne guyyaan iidaa soomanaaf hin tahuu jedhan sirrumaa gaafa soomanan tahinis ni taha. Kaju akkasuma Ibnu Baaziis Soomanni i'tikaafni Ramadaanaan malee ni taha. Albaaniinis Ramadaanaan maletti i'tikaafni ni taha jedhan. Ammoo i'tikaafni ashrul awaakhir wa kadhaalika fi Ramadaan jabaadha ni jabeeffama jechuu isaaniiti waan sirriiti. Rahimahumullah. Akkas irra deemsisee i'tikaafni aayata kanaa fi kanaan sabataadha masjida hunda keessa ni jira. Warri ni jira je'ee aayanni akka fassaramaa hadiisa da'iifa kanaan hin khassasamu je'e warraan isinii lakkaaye kana kitaaba akkana akkanaa qaba sheekkan akkana akkanaa je'e dalaalaan adillaan aayata kana akkana fahamanii namuu gurra si calawu koottaa kara itikaafaa hin dhagayinaa ijoollee akkasi dabaafadha ilmi dabaafatuun dirqama ulamarraa adabatuunis dirqama. Kana booda wanni itikaafa balleessu ja'an ijmaa'a ulamaatiin aljimaa'a haadha warratti haadha manatti ida'amuun itikaafa balleessa jedhan. Kun irra walii galamaa. Kan kabiroo immoo wanni itikaafa balleessu alkhuruuju min ghayri haaja haajaadhaan maletti masjidaa ba'u. Haajaa nyaataa dhugaatii fi wantoota si haajamsiisu nama ergatu yoo qabaatuu baate yoo bahe fidate humaan qabu ja'an. Akkasirra deemsisee haajaadhaaf yoo bahe humaan qabu haajaan malee bahuun dhoorka. Jimaa'ii waa lamaan kanaatu itikaafa balleessaa jimaa'ii haadha manatti ida'amuu taakka namni haadha manatti ida'ame haarawatti eegalaa ja'a Sheekul Albaaniin itikaafni dabree bade dhugaasaati hiikkate jechuusaati. Ikhtiyaaraatul fiqiyyaa lisheekil Albaanii qaba. Akkasuma wanni itikaafa balleessu. Al-khuruuju min ghayri haaja, haajaan maletti masjida irraa ba'u. Kana lamaaniitu itikaafa balleessaa. Haajaan akka nyaataa dhugaatiitii fi wantoota dirqamaa ka ta'u kun haaja ja'ama. Nabiin gaafa kaan gariin azwaaja isaa dhuftee isa dubbisuudhaaf Safiyyaa binti Huyayy akkas fiidee baasee galche. Akhrajahu al-Bukhaariyyu. Haajaaf bahuun ni danda'ama jechuurra qaceelchee ja'an. Akkasuma i'tikaafni wanni ta'amuuf i'tikaafni qaxuul alaa'iqi tarkul awaa'iqi wa qaxuul alaa'iqi wal khalwatu bil khaaliqi wal ittisaalu bil khaaliq akkana jeyyan. Ka kana fakkaatu fawaayida Ibnul Qayyim wa kadhalika tawdi'ul ahkaam rahmatullahi alal awwali wal aakhir. I'tikaafni waan Rabbirraa si shaakalu dhiiftee kara ibaadaa dhuftee niyaa ibaadaatiin bootaa masjidaa kana ibaadaaf taa'u shaakalli hogguu masjida teeysu zikrii, tafakkura, towbaa, ibaadaa waan Rabbiin jaalatu dalaguu ibaadaaf kophaa ba'uu jedhaniin. I'tikaafa jechuun niyaa ibaadaatiin ibaadaadhaan kophaa ba'uu, Rabbiin kophaa ba'uu. Al-khalwatu bil khaaliq. Kanaatu i'tikaafa ja'ama. Masjiida hundatti ni jira. Ragaan aayata kanaa. Hadiisni kun da'iifa. Warreen akkana ja'an ulamoota dhageeysan kana kitaabni qabu ka dhageeysan kana ibaadaadha kara ibaadaa koottaadha. Hiikkaan i'tikaafa ji'u ibaadaadhaaf qophooytee Rabbi achi bahu. Ibaada shaakalu. Eewwa. Wanni i'tikaafa balleessu waa lamaan amma dhageessan kana. Haaya akkasitti namuu gizee hunda ka gaarii dalagu Rabbi nu haa godhu jechaa ashrul awaakhir kana keessa irra jabaata. Kurnan gara boodaa jechuu. Edanarraa eegala. I'tikaafa seenuun min awwalil leeyli Ee yeroo hunda ni taha ka seename immoo ja sheyni walloo ee bahrul muhiit kunoo kitaaba kanneen irratti kitaaba kana irratti ee akkiyyu ee min awwalil leyli edana galgala irraa seentaa kun wayta subiiti jee laa hadda li aqallii walaa li aksarii i'tikaafni kun hangam takka xiqqaan isaa guddaan isaa likki hin qabu hanguma abbaan dandaheet i'tikaafa Hanga abbaan danda'e. Haa hanga abbaan danda'eetu taha hayyamama jechuu isaaniiti. Hanga abbaan danda'e. Immoo kurnan kana taa'ee nabiin ni dandeessaatis. Yawman waleeylaa halkan tokko guyyaa tokko ni dandeessa. Guyyaa tokko qofa ni dandeessa. Halkan qofa ni dandeessa. Saa'atan ni dandeessa. Laa hadda li aqallii walaa li aksarii Bahrul Muhiit Sheikh Muhammad Ali Adam rahimahullah sharii Muslim kaniin amma isinii hime kana kanaa qaba akkasuma gaa kitaabni fuqahaa hundi ni qaba kaniin amma irraa si himuutu isa kana akkasirra deemtanii waliin gahaa wal dhageessisaa. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.